Kinoo malkaan qabbanaan kun jira. Gamatti eeka. Gamanatti gullalleedha. Warri eekaa kinoo jira. Nu waa takka hin qabu. Deebisaaf jiru isaanii. Maaliif kanneen deebiseef laaligaa gullalleen itti dhabe kantiibaa biiroo illee kennine. Kantiibaa biiroo nu kennine, achi booddee nu arganii kinoo ragaa kanallee qabnaa. Pilaanii sanillee Almaaz Gurmuu bira jira. Siifan kennan jedha. Abbaa biyyaati be. Baalabbaas jedhan isaan torjumaanan asitti godhan. Abbaa gullallee abbaan biyyaa nu jenneeti. Isaanillee nu mirkaneessanii achi booddee 67 irratti fidan ilaali. Maal jedhani? የመሬት ግብር አሉ። የአፈር ኪራይ ወይም የመሬት ግብር አሉት። ቀይረው አውቀው በፊት Kaalmaamitti kinoo masqalitti irra jira. Durga kunis masqaliin irraan kufne be. Gibiruma sanaayyuu kanuma. ለአመረ ኖ ኪዳነ ምሕረት ገዳም ነው የሚገበረው። ኪዳነ ምሕረት ጋር ዱር irratti taa'ee ማዕከላዊ መንግስtiin achi teechoon isaa xuuxxoodha be. Inxooxxoo bakka jedhan isanii. Gaara Inxooxxoo. Xuuxxoodha. Xuuxxoon suni qoricha jabbiiti. Jabbiin dur hoggaa dhukkubsate isa tumanitti kennu. Xuuxxoo kana. Xuuxxoo kana achi tullu xuuxxoo irra jira. Inxooxxoo jedhan. Muka jechuudha. Muka be. Maqaa mukaati. Maqaa mukaati. Kinoo akka siiqsafaa garbii irratti kinoo akka xuuxxoo wayii qabdi. Achirratti jira baala sana nuun beeknu. Isa fidaniit kun kanafaa gabbarree አንድ ጋሻ መሬት ፊንፊኔ keessa nama 11 achi hin jiru nuun jedhani akka hoggaa nutti. 11ኛ በለው አዩ ገለቴ jedhame አዩ ገለቴ Bataskaanaaf kaffalamaa jechaadha. Bataskaanaaf deemanii gabbaranii duraani amma maal taasise maakalaayii mangistiin teechoon isaa waraana qaba farda qaba. Isaaf hoggaa kinoo laatanii amma gootaraa kan jedhani minaan galchatti galchu gaangee kana gaangeetti galchu walloo safar kan jedhan uloo faras jedhama fardatti gala dhaaba sangaa sangaatutti gala. Ganda agamsaa faa amma maqaa qaba. Ganda agamsaa biddeena dulolloo tashaale gaaraajii achitti immoo kinoo naannaa eekka gamatti nu amma warri gullalleen kun eekka gamatti hin ce'e. Warra eekkaati amma qabbanaa malkaa qabbanaa kun irranaa dhufa laal. Irranaa dhufee achi gullalleen gamanatti jedhee galaan xinnoo wal dhabanii turanii gullalleeniif eekka jedhanii bijaarraa kam keessatti akka ta'e hin beeku. Wal dhabuun be ammaa miti. Booruma achi gama hoggaa ce'u. Ijoolleen gamanatti hoggaa ce'etu goosni kun qomoon kun ka'ee wal rukuta. Maaliin wal araarsanii galaala amma laala dubbiin kana furtuun. Qomoon hangaftoo jiraate hangafti dhufee dhakaa araaruma kanarratti araarsa. Woo wal dhabaniillee qulfiin maal ta'a? Duudhaa ganamaatu ta'a. Aadaa ganamaatu ta'a. Firdi beetiin kinoo akka seera ammatti baratan ijoolleen ammayyummaan barataniitti araarsanii malee akka duudhaa ganamaa san kakuu qaba laal. Kakuu santu abaarsa namatti ta'a kakuu san keessaa obaate. Waadaan akkana oon ta'e akkana naa godhu jedhanii. Kanuma achi booddee wal dhabanii kan nu jedhu kanas dhabne be. Bara dargiin mariin laaraashuun hoggaa dhufu jarri keenya mana Saaris kanallee Fayyisaatu dabaleetu kireeche. La Saaris. Saaris kan jedhamu Faransaayidha. Faransaayidhaaf. Faransaayidhaaf gaaraajii bane. Kinoo dabaleen. Kaangaa isatu karra qaalluu kana hordofa. Faransaay kan jedhu maqaan achirra dhufe. Faransaay santu Saaris maqaan isaa. Saarisiin achitti akka labe. Gini deemaati nama Saaris keessa jiru Saaris safar Saaris. Gini lafti kan gullallee kan dabaleeti. Karra qaalluu eegaa kan ture. Naannaa gamatti ilaali galaan illee hin ceene. Kinoo dimbarii kana keessatti kan jiru tukkee beenyaa. Tukkee beenyaa abbaan korraa jiru gamanatti. Warra tukkee beenyaati abboo bataskaana kana keessa faa jiru. Isaan kan isaanii ture. Asbaarii asbaanis qabu. Gamatti warra dammaa amantee jedhu warra qusafar kan jedhan. Warra asbaarii dammaa amantee isaanuu inni bataskaana ta'ee jira. Abdaalamtu sun iyyuu. Asbaarii ginoo Maariyaam minaamin jedhan. Warra dammaa amantee mootummaa jedhan. Eessa bakki? Warquu safarii. Asuma naannuma kanarra. Naannaa miti isaan warra galaan. Nu gamanatti hin ceenu nu naannaa kana laali duufaa kan jedhu jira. Akkanatti hunduu ilmaan torbanoo bootu warra gullalleeti. Gamanatti eeka. Gamatti galaan isaan amma warquu safarii. Daangaan kun laali dur tukkee beenyaan jira. Yaamiin jira ilma isaanii hundoo maraatee bee waa takka hin qabani amma. Warra abbaa korraa waa takka hin qabani. Warra abbaa korraa. Abbaa korraa jedhu gamanatti gaa dur achi irreecha illee nu dhoowwanii malkaa kinoo asitti malkaa qabbanaa kana hambisaa jedhama. Achitti ba Oromoon. Fayyisaatu walitti godhe. Achi argee didan. Maal godhu seete? Horri Finfinnee afnaan achitti godhan. Malkaan dhabnaani malkaan kana qabna malkuma qabbanaa achii dhufti miti jedhanii malkaa qabbanaa kana keessa bulbula kan jedhamtu malkaadha. Bulbulaa'ee dhufa gaa. Ganatti baxabaxamee hoggaa dhufu asitti bulbulaa'ee miidhaga miti. Asitti la dhufu achitti deema. Horasantas achi bulbulaa'ee. Nama maal godhu seete? Ijoolleen sanyiin hoo jiraachuu baate amma laala akka Dasiis Dabalee kan hafee Dasiis asitti jira. Dasiis kun xinnaa hoo ta'e asirratti baatu. Ayyuun eebbisu laali warri durbee safuun sirraa keechaan maqne. Fuudhanii deemu daa'ima xiqqaa irra. Daa'ima xiqqaas ta'u laal sanyii isaa sun ayyuu abbaan malkaa sun hoosa ta'e isa asin gateettitti baatanii isatu kan jalaa jiru jedhi hin eebbisa. Atis jedhi jedhuun hin beeku ga'oo afaanii kan hin beekne illee yoo ta'e. Baatanii deemanii eebbisiisan. Asirratti eebbisiisanii silaayyuu amma namtichi kun jaarsa guddaa biyya niiku jedhani malee dhakaa araaraa biyya annuurabe isti kiiloomeetiriin ani isin gaafadha isin barattoota. Kiiloomeetirii eenyutu hundeechee akkamitti birbirsa gooroo irraa jalqabde jedhee nan gaafadha Oromoo warra barate kan dooktaroota, injiinaroota, saayikaatiristoota waan baay'ee baay'ee beekumsa beeku. Maaliif asii ta'e yoo jedhani annuura kana bee jara kanatu irratti taa'e. Sarrawaan kan dubbate annuura irra na teechistanii waaqa akkasii kadhadhu na gootanii maalan balleeche lafa kanarraa gaana kaasanii jedhe. Jedhe. Jedhe maaliif aadaa keechan keechaa maqtanii aadaa gara biraa keessa seentanii jedhee kanaaf wanna sana dubbate. Oromootaaf Sarara. dubbate. Oromoodhaaf dubbate. Gosa Sarara. hundumaa. Gullaleenis kun faca'ee kun Arsiitti galee Digaluutti Arsii kee Digaluu kee amma Gullalleef na'u miti amma Gullallee mana lamas ta'u laali nama lamas ta'u teenya horaa jirra nama lamas ta'a maqaan keenya Azzargaachuu Asaffaas ta'u jiraanne maqaan muu keenya ni irraanfata seenaa akka teenyas ni irraanfata ilmaan torban maatii torbaa keessa be Digaluuniif Gaamoo bakka jiru hin beeknu. Hin jira sirumayyuu. Torban Gullallee keessa. Torban Oboo keessa amma Gimbichu jira warra Tufaamunaa hin Gimbichu jiru ijoolleen isaanii eenyutu jira seete ijoollee warra Tufaamunaa Gimbichu isaan akka namni sin dogoggorreef laali Ashannaafi kan Hundeeti Hundeen kan Daadhiiti Hundeen kan Tulluu Tulluun kan Daadhiiti Daadhiin kan Tufaa Tufaan kan Munaati Ashannaafi hangafti Fiqaaduudha Fiqaaduun kan Hundeeti Ashannaafiin kan Hundeeti Tsahaay kan Hundeeti. Jiru isaanii. Isaan jiru achi Wasarbii jiru. Wasarbii garam. Wasarbii kinoo biyya karra qirxiin jirti miti keellaa jedhani sana isaan jiru. Achi jiru amma. Isaan jiru sadeenu ijoollee sadii Hundeen qaba. Hundeeni kan Tulluu Tulluun kan Daadhiiti Daadhiin kan Tufaati Tufaan kan Munaati. Asbaarii fa'aa baay'ee qabu isaan. Ammayyuu. Hin jiru isaan amma laali gaa amma namni kun Gullalleen kan Tufaati hoggaa jedhan amma Tufaan meeqatu jira Gullallee keessa. Tufaan Araddoon jira. Tufaan amma warra Abeebee Tufaan isaan warra Eekkaati. Ilmaan torba maatii torbas ta'u ilmaan Eekkaati. Abeebee Tufaan Tufaa Munaati miti. Miti. Isaan ilaali isaan Abeebeen kan Tufaati. Tufaani kan Araddooti. Araddoon kan Jaarraati. Jaarraan kan Tutturaati. Isaan gosa biraati. Isaan warra Eekkaan Obooti isaanis. Oboo. Akka koo Eekka koo yaa akka koo. Eekka koo akka oo torban Oboo san jedhan hoggaa mammaakanii garaa nama balleechaa keessa isaa. Eekka koo akka koo eekka koo akka koo eekka koo akka koo akka koo eekka koo eekka koo jedhuun isaan Yeekkaa akka jedhan isanii. Ilmaan maatii torba keessa shanaffaan akka kooti cimaadha jedhan eekkisu. Ijoollee lama torba qaba eekkisuun mana lama qaba. Gullalleen ijoollee mana lama qaba ijoollee 10 qaba. Ijoollee 10 san keessatti Gullalleen Beerroonis shan dhalte Abbuunis shan dhalte. Beerrooni isas sin ibsu. Beerrooni. Torban Oboo keessaa miti Beerroon. Miti haadha manaa Gullalleeti Beerroon sun. Gullalleetu mana lama qaba. Eekkis mana lama qaba. Sini galee amma warra Tufaa Munaarraa siifan fixa. Gimbichuu jira. Gimbichuurraa Gullalleedha. Gullalleerra Oboriidha. Oboriirra Yaayyaa biyya Salaalee kan jedhan Yaayyaatu jira. Gimbichuutu hangafa ilmaan Oboodhaaf. Gimbichuurraan Gullallee, Gullalleerraan Oborii, Oboriirraan Yaayyaa, Yaayyaarraan Eeka, Eekarraan Digaluu, Digaluurraa Gaamuu. Gaamuuf Digaluu kan jedhamu amma namni eecha jiru nuu hin beeknu. Gostuu badde. Amma eecha jiraa jedhu gosni sun. Kuni Mataaraa keessa jira. Kun Adaamaa dabranii faa jiru nun jedhan. Arii Boonaa keessa faa makiinoo naannaa Karrayyuu keessa. Ganda Karrayyuu san keessa jiru jedhu na kunuu Gullalleenu mana lama qaba. Ijoollee 10 akka qabu akka nu barsiiste san beeku. Amma Beerrootu shan qabaa, Abbuunis shan qabdi. Abbuunii fi Beerroon suni haadha warra haadha manaa warra Gullalleeti akkasiniif. Abbuun shan dhaltee Beerroonis shan dhaltee. Beerroo saniin haadha Raasuu jedhuuni. Abbuu san immoo haadha yaayyoo jedhu, yaayyaa jedhu, yaayyaa gullallee jedhu yeroo tokko tokko yaayyoodha. Nu amma sanyii jarri kun yaayyoodha jedhu, yaayyoo gullallee hanga warra guutuuti. Yaayyoon yaayyoo aliyyee mana gullallee keessa kan dhalate mana gullallee amummaa fi kuraappuudha. Beerroon immoo raasuu, fuula allee, saayyoo fi daayyoo fi areelleedha. Ilmaan isaanii. Isaan 10 gullallee. Eekki mana lama qaba, amma sadii jedhu malee torba qaba. Ani haati tiyya tokko, haati tiyyatu shawuuni haadha isaanii geexeedha. Haadha warra geexee sanirraan geexeen kan badhaadhaati. Badhaanni santu haadha isaaniitu warra eekkasaniitti gama. Warra baalchaa gaarii jaarraa jedhu warra beebeedhaan isaaniin dhufu. Mana tokko isaan mana tokko keessatti dha. Amma Finfinnee keessatti warra hambaan haftee fi isaan itti argaman kan Finfinnee keessaa kan Finfinneen alarree bakka deeman warra ayyaantuu warra guddaa guddaa warra jedhaman Finfinnee keessatti warra yaadattu warra maqaa dhooftu sarara lumee irraa kaastee isaaniinis kan wal qabatu ani isaanii wajjinis wal hin qaban. Amma ani akka jaarraa 18 sanirraa waggaa koon teenya kaastu sanittan sinittan hima. Jaarraa 18 sanirraa jalqabanii naannaa amma keelloo gubaa dhakaa araaraa kan jedhamanii keelloo gubaarraa kaasee dhakaa araaraarraa kan jiru amma beeta mangistiirra jiranii dur maakalaayii mangistiin Oromoon achi taa'edha. Achi waggaa ta'anii warri goobana daacii, warra caacaa doobbee, warra bizuu abbaa digir, akaakilee Hayila Sillaasee fa'aa kinoo Tafarii Makonnin Guddisaa Dhaabaa, warra Birruu Naga'oo itti aanee goobanaan itti aanee kan ture caacaa doobbeeti. Waraana kanaa ajajan. Isaan fa'aa ijoolleen jiruu nuun jedhani biyya caacaa kinoo Hayilamaariyaam Maammoo fa'aa Abbabaa Argaayee fa'aa wajjinitti. Biyya caacaa jecha. Inni amma Dabra Biraan kan jedhani kan isaan biyya isaaniiti. Caacaa. Caacaa doobbeen caacaa doobbeen daangaan abbichuun kan isaaniiti warra abbichuuti. Bizuu Abbaa Digir, Mokonnin Guddisaa, Akaakilee Tafarii Mokonnin Guddisaa, Hayila Sillaasee fa'aa isaan Birruu Naga'oo Gaarii Duuffaa, Muluu Hasanuu Dubaroo Tolaa, waggaa jedhan Muluu Hasanuu Dubaroo Tolaa, Tufaa Munaa, warra eekamu warra Abeebee Tufaa Araddoo Jaarraa Tutturaa, warra Baalchaa Gaarii Jaarraa isaanis warra eekkaati. Warra Abbichuu Siniyaame, warra Gullallee warra Lumee Bookkisaatii fi warra Lumee Bookkisaa, warra Mojoo Botaraa fa'aa jiru dur. Kaan immoo warra Tufaanamee, warra Tufaanameen sun Abbabaa Aragaayii fa'aa akka hootaatiif. Haati Abbabaa Aragaayii kan Askaalati. Askaala kan Goobanaati. Askaalaan kan Goobanaati. Haadha Aragaayii santu Guuyyeedha. Guuyyee Tufaa. Tufaa Namee Jammai Galgal Nabee. Kinoo isaan Tulluu Xuuxxoon kan isaaniiti. Abbabaa amma Saambaa Naqarsaa kan ta'e fa'a. Abbabaa Aragaayii mana abbaa isaa dhaale. Amma safaa Saambaa Naqarsaa godhee bara Mangistuu Nuwaayii Abbabaa Aragaayii ajjeesanii bara mafanqala mangistii sanitti ajjeesanii Mangistuu Nuwaayiif Garmaamee Nuwaayii mana isaa Saambaa Naqarsaa nu jedhanii mana Saambaa Naqarsaa godhan. Abbabaa Aragaayii amma Oromoodha. Haati isaa Askuu Goobanaati. Abbaan isaa immoo Aragaayii Bachareeti. Bacharee bareedaati. Warra Yaayyaadha. Warra Yaayyaa Obooti. Oboo warra Bacharee bareeda. Isaan haati isaa haadha Aragaayuu Guyyee Tufaat warra Gullalleeti. Biyya isaa mana ishii dhufanii dhaalanii achitti taa'an. Nama seenaa isaanii fa'a. Abbaan Tafarii kun gosaan eenyudha? Abbichuudha jedhu. Abbichuudha. Guddisaa eenyu jette? Tafarii Makonnin Guddisaa Dhaabaa jedhu. Karra alkoorra taa'anii jedhu. Isaan garasitti immoo dabartee warra Tufaa Munaa biratti warra Dabalaa Elemaa Intalee isaanis warra gamatti immoo warra Dabalaa Elemaa Intalee wajjin warra eenyu warra Kabbadaa Godaanaa eenyu jiru garas warra Wasarbiitti warra Godaanaa eenyuti kan jedhan gamanatti dhuftee immoo kinoo amma Teediroos Addabaabaay kan jedhamu Gabra Maariyaam Gaarii Godaanaa, Bakaree Godaanaa, Chalchal Godaanaa fa'aa jedhu. Gabra Maariyaam beeku malee amma Gaarii Godaanaa Gabayyoo Gurmuun dur manni isaanii isaan ilma isaaniiti jedhu. Gabayyoo Gurmuun ilma isaaniiti. Ilma Gaariin Godaanaan kan isaaniiti. Ilma kan isaaniiti nuun jedhu gaa. Qusee dinagdeen Abta Gorgis kinoo dildiyyiidha. Dildiyyii Abta Gorgis jedhu miti Abta Gorgis dildiy jedhu. Raas Makonnin dildiy jedhuun. Dildiyyii ijaaranii dildiyyiidhaan yaamamanii isaan amma ammaati. Innaa isaan immoo Goorgis gara gosaan gosaanoo isaan. Abta Goorgis ammayya warri ammayyaati isaan warra ja'ammachaa san keessatti obbolaawwan Liiban faa isaan Kutaayee, Ammayyaa, Liiban. Warri isaas hin jiraatu gaa inni hojiidhaaf. Maakkalaayi mangistii warra teechoon gaa durbee asitti namni hin Teechoo teenye godhaniiti. Teechoo godhan hin teenye Malee jedhanii dhalootaan, malee hin teenye jedhanii malee Habta Goorgis waas turan. Baalchaa Saafoonis asuma turani. Garasuunii fi Abbabaan isaan amma gara kinoo Xaaliyaanii lammaffaa irratti waggaa dhufee biqilanii malee duraani bara Ingiliizii kinoo amma naannaani amma kinoo naannaafa bara Kumsaa Mooradaa faa Jootee Tulluu faa Abishee Garbaa faa jaarraa 18 nam tokko tokko jaarraa 19tti faa fida. Garbii Bulloo Dabaloo Gannaa faa warra isaan warra Horroo Guduruu kinoo warra Guduruu faati. Isaan warra Jaawwiiti. Warra Jaawwii, warra Liiban, warra Jiddaa. Jiddichi gamiisni wombaratti hafa. Wambar jira. Wombaratti wombara jechuun ima jiddicha. Goojjam keessa jechuudha. Jaammachaa san keessatti wombaratti achitti hafe. Amma kinoo Matakkalfaa jedhanii san keessa jira. Inni achi Jiddaa. Jiddicha, Jiddu magaalaan kan. Miti. Warra Maccaati. Asitti ilaali gaama maqaan asichittis kana biraa hin baasa miti. Maqaatu asitti achittis ba'a malee isaan jaammachaa san keessa isaan Odaa Bisilitti ayyaantuu kan ta'e Jaawwiitu amma waaqa kadhatee jedhe. Ayyaantummaan amma ilaali bookkunuu bookkuu warra Jiijoo kan jedhanii achi jira. Bookkuu warra Jiijoonu ja'aan isaan ja'a. Warra Jiijoo Odaa qabataa. Bisilitti jiddicha wombaraftee haf kanaaf gamatti Abbayya gamatti faa kan ce'e. Bara sangaa achitti wombara faa kan bulchaa kan turan Kumsaa Moradaati. Kumsaa Moradaa Jootee Tulluun immoo achumatti gara Dambii Doolloo amma xarafa sanitti amma kinoo daangaa garasitti kan isaantu bulchaa turanidha. Hoggaa sangaa Oromoon walii galeeti. Kan ammaa kun walii galee kan dadhabe waadaarraa ce'eeti.